hunduma keessanii fata'u nama sin cina taa'ee jiru ni baga nagaadhaan mana Waaqayyoo dhufteedhaan galanni Waaqayyoo fata'u irbaata lama eegaa irraa irbaata lama irbaatni tokko misirroo Kiristoos waldaa kiristaanaatiif isa qophaa'eedha waliin barra mul'ate Yohaannis keessatti misirroo isheen tokko immoo Yerusaalem ishee waaqarraa gadi buutuudha cidha lama geggeeffata Yesuus Kiristoos kanaaf irbaata cidhaa lamatu qophaa'ee jira warri gara cidha walichaatti waamana gammadaniidha Macaafa Qulqulluu isa nu yaadachiisa jechuudha kun gaafa sanatti akka teenyu irriguun dandeenyu yoo ta'e iyyuu baay'ee bareedaniirtu Waaqayyoof galatu yeroo keenya yeroo yaadarra waan deemee fi daqiiqaa 20 duwwaan fudhadhaa 12:20tiin xumuruu yaada kadhatuma amma kadhanneen itti seena torbanii har'aa mul'ata Yohaannis boqonnaa 5 fi boqonnaa 6 irraa amma lakkoofsa 2tti walii wajjin ilaalle banamuu mallattoo sanaa 5niiti kan nu ilaalle banamuu mallattoo torbaniiti ilaalle qabxii gurguddaa 3 garuu waamichi sun yeroo ta'e eewutu waaqarra kan jiraatan keessaa lafarra kan jiran keessaa lafa jalaa eewutu fuudhee ilaalu wanta keessa immoo dubbisuu danda'a kan jedhu gaaffiin dhiyaate namni gaafa dhabamu boo'uu Yohaannis argine maanguddoota keessa ta'u ka'ee garuu hin boo'in leenci gosa Yihuudaa hidda Daawit keessaa ka'ee kana hiikuu hin danda'an hiikuudhaa fi fuudhuun garagara kan barbaadame nama Kiristoosii sababa nama ta'ee biyya lafaarra dhufeef maal godhee waan isaa dhaqee fuudhuu danda'e waan isin dinquu kan inni fuudhee hoolummaa isaatiin faarfannaa maanguddoota sanaaf bineensota sanaa yoo laaltanii inni qalameera waan ta'eef macaaficha fuudhuun hin malaaf jedhan maaliin fuudha yoo jettanii hoolummaa isaatiin dhaqee fuudha gatii namarra jiru guutuutti baaseera sababa ta'eef isa tuqamuu dadhabee namni bira ga'uu dadhabee mirga teessoo Waaqayyoodhaa cufamee isa taa'e sana fuudhuu danda'a maaliif qalameera waan ta'eef hoolummaa isaatiin dhaqee fuudha Yesuus dhufaatiin isaa inni jalqabaa Kiristoos leenca ta'ee hin dhufne kuni baay'ee barbaachisaadha firoota nuyi hoolummaa isaa utuu hin argatin leencummaa isaa argachuu hin dandeenye nuyi warri kakuwaaraa warri ormaa kan nuu dursu leencummaa isaa nu barbaachisaa kan nuu dursu garuu hoolummaa isaati Israa'eloonni masi'ummaa isaa barbaadu kanaaf Maatiyoosi masi'ii ta'uusaa agarsiise Yihuudootatti nu garuu masi'ummaa isaa dura namummaa isaaf waaqummaa isaa barbaanna masi'ummaan isaa nuuf ittaanee dhufa fayyuu keenyaa fi masi'ummaa isaa dura wanti nuyi barbaannu Waaqayyo nama ta'uusaati kanaaf isa Maarqos barreessee fi isa Luqaas barreessetu nu dursa jechuudha dursa isaan isinitti maayir nuyi Waaqayyo nama ta'uusaa utuu hin argatin masi'ii ta'uusaa nu gargaaru Israa'eloonni garuu masi'ummaa isaati kan isaan barbaadan masi'ii eegaaru isaan kanaaf amma hiikuu kan inni ittiin hiikee leencummaa isaatiin kanaaf yeroo waa'ee hiikuu isaatii leenci gosa Yihuudaadha Israa'eloonni leencummaa isaa barbaadu nu garuu dura hoolummaa isaa barbaadu dhiigattiin leencummaa isaatti dabalu sana barbaadu oh my God kanaaf Kiristoos kan inni gara biyya lafaa dhufee inni jalqabaa suni hoolaadhaaf hoolaa duwwaa ta'eeti qaraaniyoottis leenca hin turre utuu leenca ta'e bum godheetu balleessa inni dhiphatu ture caccabsee nyaata ture warra ittisan leencummaa isaa iddoo sanatti agarsiiseera waan ta'eef akka hoolaa jedhama Macaafa Qulqulluun warra sarkisu hundumaa duukaa deeme Yohaannis ilaa hoolaa Waaqayyoo jedhe dhufaatiin isaanii jalqabaa hoolaa duwwaa ture leencummaa isaa iddoo tokkotti agarru Kiristoosiin yeroo leencoo kun jedhanii Phexros faanii billaa isaanii luqqisanii gurra namaa muruutti ka'anii
deebisaa manneetti leenca miti hin jedhe hoolaadha jedhetti deebise. Dhufaatinsa inni lammaffaa hoolaa ta'e miti leenca duwwaa ta'etu dhufa. Kanaaf eenyu ija isaa dura dhaabachuu hin danda'u. Eenyu fuula isaa dura dhaabachuu hin danda'u. Eenyu aaduu isaa dura dhaabachuu hin danda'u. Leenca ta'eeti kan inni dhufu Yesuus Kiristoos. Kanaaf hoolummaa isaatiin fuudhee leencummaa isaatiin immoo bane mallattoo sana. Kanaaf wanti baname suni biyya lafaa guutummaa raasa. Wanti baname sun hoolummaa isaatiin naqee fuudhee gaafa kutuu jalqabu garuu leencummaa isaatiin kan inni banuu jalqabe. Isa kana beekuun baay'ee barbaachisaadha. Lammaffaa gaafni hoolaa sanaa torba. Adaraa keessan isa kana beekuun barbaachisaadha. Faarfannaa warri nuu baaftan faarfannaa keessan keessatti yeroo kadhannu kadhannaa keenya keessatti dhuunfaa keenyatti gaafonni sun torban baay'ee barbaachisa. Gaafonni suni hoolichi inni qalame aangoon sii ta'a jechuuniin badhaadhummaan sii mala jechuuniin ogummaan si duwwaaf ta'a jechuuniin humna ulfina guddina oqubaa fudhachuun hin taaf kuni wanta jiru hundumaa jechuudha kan inni baatee jiru maaliif qalameera waan ta'eef. Firoota ko akkan yeroo darbe isinitti hime boo'ichaan gaddaan hin fixina. Dhaqaa yeroo kophaa keessa naxxan waaqayyo duratti gammadaa jeejuusaa galateeffadhaa weeddisaanii faarfadhaanii attam dinqiidhati dhiiga kee kan naa dhangalaaftedha. Qajeelummaa kee naa lakkaa'ame jedha isa yaadaa firoota ko. Qajeelummaa Kiristoos isinii lakkaamuusa qajeelummaa ija waaqayyoo guutuu danda'u faarfannaa nama faarfataa ture jalqabarratti baay'ee dinqa ture. Mudaan koo hin mul'anne maaliif isatu nutti uwwifame waan ta'eef isa ilaala waaqayyo. Dhukkuba keenyatti fayyuu keenya isa faajaja. Yeroo dhukkubsannu kadhatadhan waan isin dinqu ani fayyeera. Dhukkuba kanaan dura turetti dhukkuba amma jirutti dhukkuba dhufuuf jedhutti fayyeera jedhaatii galata dhiyeessa. Abaarsi cabuusa iyyumi cabuusa wallaalummaan cabuusa nuyi isa kana hin ayyaanessinu waan ta'eef dhufanii nurratti lafa dha'u yeroo irratti lafa dha'an immoo isaanii hojii wallaansoo qabna. Sababiinsa hin beekne hin barrine waan ta'eef seexanii dhufee sanurratti walaa oola waan isin. Kanaaf wantoota kana torban gaafa hoolichaa torban ol kaasa ol qaba. Tokkoffaan yeroo baname farda adii irra taa'ee gonfoo mataarra kaa'atee tokko mo'uudhaaf mo'aas ba'ee jira. Inni kun isa mul'ata boqonnaa 19 irra jiru miti jenneera. Kiristoos hin miti. Kiristoos maal godhaara? Mallattoo banaara. Inni kun garuu bineensicha waan ta'eef bal'inaan walii hojii ilaala. Eenyuyyuu isa mo'uu hin danda'u. Mo'uuf ba'ee mo'aa ba'ee namni biyya lafaarra jiru hundumtuu isa duratti mo'ama. Ani goota, ani jabaadha, ani guddaadha kan jedhu kamu isa duratti mo'ama. Yeroo kenneef waaqayyotu. Isa agarre. Mallattoon lammaffaa mokkeedha. Yeroo hoolichi mallattoo isa lammaffaa bane immoo uumamni lubbuu qabu inni lammaffaan kottu jechuu isaa nan dhagaye. Farda biraa diimaa biluu tokko sin ba'e. Isa fardicharra taa'e immoo nagaa lafarraa balleessuu fi namoonni akka wal gorra'an gochuun hin kennameef akkasumas billaa guddaan tokko isaaf kennameera. Mallattoo lammaffaa bane yeroo inni banu farda diimaa tokkoof isa sarra taa'etu as ba'e isaaf maaltu kenname nagaa lafarraa balleessu. Hangafa nagaa jenneetu faarsaa turre. Nagaa koo Yesuus jenneetu faarsaa ture. Maqaan gooftaan kee Yesuus Kiristoos ittiin dhufe inni tokko maqaa baay'eetu kennameefi inni tokko hangafa nagaati. Amma inni kun waraana miti. Lola miti. Loltoota duukaa adeemsa miti. Maal kenneef abootamii kennameefi nagaa biyya lafaarra jiru hundumaa shaq godhee fuudhutu kennameef. Isa booddee namni wal bira taa'u hundumtuu billaadhaan wal rukutu. Abbaa manaa fi haati manaa obboleessaaf obboleettiin abbaaniif ilmi haatiif intalli firoonni namoonni wajjin ta'anii nagaan wanti jedhamu. Nama dinqaan firoota akka nuyi nagaatti walii wajjin jiraannu kan godhe waaqayyoodha. Isinii galee akka nuyi namumti nagaatti simbira akka darbu kan godhe waaqayyoodha. Namni bineensa nagaa qabu taana garuu isinis namatti akka hin buune
nama akkantun namni sakkasan tun nagaan ba'een galee wanti jedhamu ko wanti nomiti namni nagaa ilaaleema nagaa simbira kadar isin nama ilaaltanii nagaamatti nama dhiiftanii darbuun keessan kennaa waaqayyoo isa guddaa gaafa sana garuu sanatu fuudhama namni bineensa walitti ta'a wal nyaachuu jalqaba nagaatu lafarraa badde yemmuu ani wanta sagalee fakkaatu isa uumama lubbuu qabanii arfan gidduudha ol deebiin irra rakkaata lakkoofsa irra yeroo olichi mallattoo sadaffaa bane immoo uumama lubbuu qaban ni sadaffaanii kottu jechuu sana dhagee anis achi ilaaleen farda gurraacha tokkon argee inni fardicha irra taa'es madaallee of irkaa qaba ture yemmuu ani wanta sagalee fakkaatu isa uumama lubbuu qaban arfan gidduudha qamadii safartuu tokko gatii dadhabbii guyyaa tokko garbuu safartuu xinnoo sadi gatii dadhabbii guyyaa tokko godhi ejersaa fi muka waynii garuu miidhin jedhu nan dhagee jedha farda gurraachatu muubee fardi inni sadaffaa isa sarra taa'e madaallee of irkaa qaba kan nama hundumaa safaruu danda'a jechuudha isaan immoo maaltu jedhameeni gatii dadhabbii guyyaa tokko nyaatanni si'a tokko nyaatu duwwaa godhi hiikota garaagaraa irratti yoo ilaaltan guyyaa tokko guutuu hojjettanii inni baay'ee barattes inni kaanis guyyaa tokko guutuu hojjettee ijoollee keef daabboo bittee galte miti ofii keetiif daabboo nyaattu duwwaa bittee galte guyyaa meeqa jettee guyyaa tokko ol immoo hojjechuu hin dandeessu maaliif jechuudha kuni beela biyya lafaa irratti fiduudhaaf akkaataa biyyi lafaa beeloftee hin beeknetti nyaata waan jedhamu hundumaa rukute jechuudha nyaata waan jedhamu hundumaa Food and Agriculture Organization of United Nations FAO'n akka inni addeessetti har'a guyyaatti beelaan namoota 25,000tu biyya lafaa irraa du'a yeroo sana immoo beela duwwaadhaan nama baay'eetu du'a jechuudha guyyaa tokko hojjetee abbaan manaa kophaa isaa achitti nyaatee waan galu duwwaa argateeti ijoolleen hin dhumti jechuudha haati manaa baatee isheenis buddeesseef hin hojjettu yoo taate hin duuti madaallii of irkaa qaba muka wayniif ejersa hin miidhin jedha namni baay'een irratti waliin galle kutaa kana ani garuu isa kan nama baay'ee dhiisee ofii kootii hammanaa galee fudhachuuf dhiisuu hin dandeessu baay'isa way macaafi qulqulluun wayniidhaaf ejersa Israa'elitti nutti agarsiisa waynii fi ejersa Israa'elitti nutti agarsiisa wayniif ejersa garuu hin miidhin hin tuqin beelli kun rakkinni kun isaan bira kan geenye kan jedhu waa dhiiseedha an Israa'elin jedha namoonni kan biraan waan baay'ee jedhaniiru garuu namooti dhiifamuun irra jiran wayii jiru akka Israa'eloonni yeroo biyya Gibxi keessaa ba'uuf jedhan mana Fari'oonin rukute mana Israa'el bira garuu du'i akka hin galle ergaan yeroo sana ba'usi namoota wayniidhaaf ejersa ta'an ilaalee bira darba isaan quufanii nyaatanii bulu quufanii dhuganii bulu nagaatti jiraatu yeroo sana keessa jechuudha yeroo inni kun ba'u yeroo inni sadaffaa kun banamu yeroo olichi mallattoo isa arfaffaa banee sagalee uumama lubbuu qabanii inni arfaffaanii kottu jechuun nan dhagee yemmuu an achi ilaalee farda baalqajjii tokkon argee inni fardicha irra taa'ee maqaan isaa du'a hin jedhama mootummaa warra du'aniis isa duukaa adeeme lafa kanarraa harka afur keessaa harki tokko billaadhaan beelaan dha'ichaan bineensa caakkaatiin akka ajjeesuuf aaboon hin kennameef jedha yeroon ilaalee inni arfaffaan hin baname yeroo inni arfaffaan banamu farda baalqajjii tokko dubee inni tokko irra taa'ee jira maqaan isaa du'a jedhama mootummaan du'aasii isa duukaa hin adeema namoota biyya lafaarra jiran harka afur keessaa harka tokkotu ajjeesa billaadhaani beelaani bineensa caakkaatiin jedha bineensi laga akka inni taa'u kan godhe waaqayyoodha firoota bineensi kuni itti tolee mataami taa'i jedhee bayii waaqayyoo malee bosonaa ba'uu hin danda'u
amma waggaan kumni tokko Yesuus Kiristoos lafarratti mo'uun dhufee bineensi namaa wajjiniin jiraachuu akka amma danda'utti akka bara Addaam akka markaba Nohi hamma sanaatti laga keessa jiraadha ittiin jedhe sababa ta'eef laga keessaa ba'anii magaalaa dhufanii nama nyaachuudhaaf dhowwamaniiru. Gaafa sana garuu daggala jiran keessaa yaa'u nama nyaachuudhaaf. Itu akka leenca sana afaan cufetu afaan nuu cufee laga qaayira bineensi. Bineensi laga taa'uu isaatiif namni akka galateeffate hin beeku. Bineensi laga taa'uu isaati lafti kun nu jala jiraachuu isaati. Qilleensa fuudha baafannu kanatti samiin nurra jiraachuu isaatti. Mukeetiin alaa biqiluu isaaniitti bokkaan roobuu isaatti akka BBC'n addeessetti sanyiin bineensota gosa bineensaa miliyoonii 8.7 jira jedha. Innoo tilmaama malee lakkoofsa isaas sirrii miti kan biraan gaafne baay'een jiru ija namaatiin wanti hin argamne wanti xixinnoon bineensonni baay'een jiru jedha. 20 billion itu more jira jedhameetu yaadama bineensi kun yoo walitti dha 20 billion imman bineensa makanatu jiru bineensa mikuni dallaa isaanii keessaa yoo Waaqayyo hiikee gadhiise taa'idhuma duwwaan achi kaa'an beektu bishaan kana laga kee man'ee kee keessa taa'ii jedhee kaa'eera Waaqayyo barreessaan warra Ibrootaa dubbiin Waaqayyo waan hundumaa iddootti eegeera dubbiin Waaqayyo uumama akka inni iddoo isaa gadhiisee hin deemne godhee jira wanti hundumtu orbitii mataa isaa eeggatee kan naannoo dubbii Waaqayyootu eegeera lafti kun harki 71 bishaaniin hin jiru miti harki 71 bishaan erga ta'eeti man'ee isaa gadhiisee utuu beektan godhu. Saayinsiin jedhu miti yeroon Awustiraaliyaa irraa biyya kana dhufuun yeroon achi deddeebi'uun Sidniidhaa ka'ee hamma Saan Firaansiskoo ga'utti gara maayilii 7,400 wa'i bishaan irra deema xiyyaara. Achi jalqabee Sidniitti dhaqee bu'aa Saan Firaansiskootti bu'aa bishaan duwwaa. Ijumti namaa waan argachuudha. Kan saayinsii yoo dhiibne iyyuu. Maayilii hammi kun bishaan harki 71 bishaan yoo ta'e harki 29 harki 30 duwwaan lafa gogaa yoo ta'e man'ee isaa keessa tuukaa'uudhaa baate wantoonni kun iddoo isaanii akka isaan gagadhiisan eeyyamaaf yeroo isaa dhufanii nama fixu. Nama harka meeqa du'a harka afur keessaa harka tokko 25% nami biliyoonii 8 yoo guddifnu nama har'a nami biliyooniin 2 hin du'a jechuudha. Biliyoonii 2 yeroo holichi mallattoo shanaffaa bane ani iddoo aarsaa jalatti lubbuu warra dubbii Waaqayyootiif warra dhugaa ba'aa turanitti jabaachuu isaaniitiif jedhanii qalaman nan arge isaan sagalee guddaadhaan iyyanii yaa gooftaa guddaa qulqulluu dhuga qabeessaa warra lafarra jiranitti nuuf faraduudhaaf dhiiga keenyaaf gumaa nuuf baasuu nuuf baaftutti hammamtura jedhan yemmus adduma addaan uffanni adaadiin isaaniif kenname obboloonni isaanii hojii Waaqayyoo keessa jedhasa isaanii warri ta'an ajjeefamuuf kan jiran hamma raawwatamanii guma'anitti yeroo xinnoo see dabalanii akka aara galfatan isaanitti himame mallattoonni shanaffaan baname iddoo aarsaan argee iddoo aarsaa jalatti warra dubbii Waaqayyoo dhugaa ba'uu isaaniitiif qalaman nan arge isaan immoo sagalee guddaadhaan dubbatanii maal jedhanii yaa qulqulluu isa dhuga qabeessaa warra lafarra jiranitti gatii dhiiga keenyaa ejaanuu ba'uudhaaf hammamtu hafe jedhanii gaafatu. Warri kun eeguuf yoo jettanii bara dhiphinaa sana keessa gooftaatti amananii bara dhiphinaa sana keessa erga waldaan kiristaanaa fuudhamtee booddee boqonnaa fuulratti waldaan kiristaanaa fuudhamteetti maaliin beenna boqonnaa tokko keessatti inni nuyi agarre inni nuyi waldaa kiristaanaa keessatti agarre hafuuronni torban suni amma dhaqanii eessatti argamanii teessoo Waaqayyoo duratti argaman hafuuronni deemaniiru jechuun waldaa fuudhanii sokko jechuudha. Bineensinni jalqabaa sun utuu hin ba'ini bineensinni mallattoonni jalqabaa sun utuu hin banamin Tasalonqee irraa dhaqanii yoo dubbiftanii
inni seera malee jiraatu sun akka inni dhufnetti amma waan isa dhowwutu jira. Wanti isa dhowwu sun yeroo karaa duraa fuudhamu ni mul'ata. Amma garuu dhoksaatti hojjetaa jira dhoksaatti hojjetaa guutummaatti akka inni mul'annetti maaltu godheera wanta saddisutu jira. Maa inni hafuura qulqulluun hafuurri qulqulluun waldaa kiristaanaatiif dhufee hojii waldaa kiristaanaa fuudheetu deema. Inni nama keessa buufata hafuurri qulqulluun nama keessa jira. Erganni sokkee booddee inni Israa'el irratti waggaa 7 hojjetu biyya lafaa irratti hojjetu akka isa kakuu moofaatti isa isaan keessa jiraatu otoo hin taane isa isaan irratti dhufu inni immoo dhufee hojjeta jechuudha. Isaan warra fayyaniidha warri akka jedhanii gaafatan sun maal jedhanii kadhatu ejaa yoom nu baata kakuu haaraa keessatti kadhannaan ejaa naa bahin jiru waayizoo. Oh my God. Maa akka itti kadhattu kanaaf callumattu. Ejaa masinii ba'oo hedduu miti. Isinitti himaanii ejaaba wanti jedhamu kakuu haaraa keessa hin jiru. Kakuu moofaa keessatti Isxifaanos maa jedhanii hin beekanii isaanii dhiisi. Iyyasuus Kiristoos maa jedhee hin beekanii isaanii dhiisi. Kadhannaan kakuu haaraa maanni hin beektuu dhiisiif. Kadhannaan kakuu haaraa maanni hin beekuu dhiisiif. Maanni ergaan kakuu haaraa diina jaallachuu. Maanni ergaan kakuu haaraa ija Waaqayyootti nama laalee nama laalu. Maanni ergaan kakuu haaraa ayyaana argatan keessa namoota galchuu. Araara argatan namoota kennuun ejaa baasee jedhanii du'a namaa eeguun jireenya keenya miti. Oo nungitu no. Kanaaf warri ejaa naa baa Waaqayyoottanii isin hin ba'u. Araaratti agarsiisuu barbaada. Gatii itti baasee inni. Gatii itti baasee. Kanaaf kadhannaan kun kadhannaa warra maaliif? Kadhannaa warra dhiphina sana keessa dhufaniiti. Waa'ee ejaa baasu kadhatu. Waan isin dinqu lubbuudha jarri kun akka waldaan yeroo isheen butamtu dhanna uffatneeti nu achi kan taa'arru yeroo kan. Isaan garuu lubbuudha dhannan bandi nu uffanne. Garuu uffata daadhiitu kennameef jedha. Kaarattis beektonni macaafa qulqulluu irratti mataa wal cabsu. Warri kaani dhanna temporariitu kennameef jedha. Wanti barbaade kennamuufi wanti macaafa qulqulluun itti immoo uffanna daadhiin kennameeraaf. Waan itti uffatan wayii qabachuu. Lubbuudha iddoo aarsaa jalaru garuu maaltu kenname uffata daadhii isa booddee obsaati ammayyuu haara galfadhaa boqodhaa yeroo boqonnaati jechuudha isaaniif. Isa kana dubbadheen fixa. Inni ja'affaanii kana booddee walichi mallattoo isa ja'affaa banuu isaa nan arge. Socho'ina lafaa guddaa tokkotu ta'e. Socho'ina lafaa takkaa biyya lafaa irra ta'e hin beekne. Biiftuun akka cilaattii eelee hin taate. Biiftuun hin gurraachofti. Ji'i guutummaatti akka dhiigaa diimatte. Akka iji arbuu qilleensa jabaadhaan raafamee harca'utti urjoonni waaqa keessaa lafatti gad harca'an. Urjoonni lakkoofsa hin qabne kun yaada kan. Waaqni tarsa'ee gargar baafame in tarsa'e waaqni. Akka nama macaafa maruutti marame. Akkanatti marame samiin kun. Sinii galee. Inni kuni dhufaatii gooftaa jala waan ta'u natti fakkaata. Natti fakkaata. Akka isaa dhufaatiin Kiristoos sentensii tokkotti dubbatame sanaa natti fakkaata na. Natti fakkaata. Maaliif yoo jettanii wantoonni as keessatti ta'aa jiran yeroo laalu. Yeroo samiin suni tarsa'ee akka macaafaatti maramu wanta samii gararraa arge namni jira namni immoo lafarra waan ta'eef. Yeroo Kiristoos teessoo adii guddaarra taa'u waaqniif lafti fuula isaa duraa baqatu lammatas deebi'ee iddoo hin argamuuf jedha. Isa booddee waaqa haaraaf lafa haaraatu dhufa. Inni immoo kan inni ta'u erga waggaa kuma Kiristoosii wajjin lafarratti moonee booddeedha. Erga moonee booddeedha. Isa kana garuu namni amma jiraatti jira. Gajallaasaa yoo ta'e uftee dubbiftan. Kun immoo kan inni ta'u dhufaatii isaa wajjin fakkaata. Maaliif biyyoonni galaana gidduudha daseetonni in utaalaniidha. Gaaronni hin daddarbatamani achi garasitti darbatama gaarri guddaani asii garasitti darbatama urjoonni harca'anii biiftuun hin diimatte wantoota ta'an saandumaa agarteetu socho'iin lafaa guddaatte samiin kun hin tarsee hin marametu isaan ilaalanii waan samii gararraa gaafa argani gurguddoonni mootonni abboonni fardaa jajjaboonni garboonni gaara jala dhaqanii dhokataniidha. Tulluudhaan nurratti jigi jedhaniidha.
waan achi ilaaluu adamaniitiin etuun jijjiiramin namni waan san arguu hin danda'u sababa ta'eefi warri cubbamoonni suni ilaaluu hin dandeenyu kana akka kana laallachi nurratti jigeenyaan hindi dangaaru nurratti jigu du'a barbaadanii du'a dhaban waan isin dinqu ji'a 5 yeroo namitti du'a barbaade du'a dhabu jira gara fuulduraatti wal hojii ilaala summii dhugaa summiin bishaan taate keessatti koo sin ajjeesu ittiin cina dabbarte nama akka keetiin ajjeessuuni du'i mi'oof keessudha yeroo san bishaan keessa yoo buusu bishaan dhagaasaa jalatti yoo dhaqee uffannisu homaandu wanta nama ajjeesu har'aa yoo yaaltanii ji'a 5 namni akka hin duune hawaanni isaan taa'ee akka addamu duwwaa godhe waaqayyo yeroo kanas namoonni du'a barbaadu waan san arguun barbaadanii yeroo du'i hin jiru ilaalaa jedhee mallattoo banamu mallattoo isa torbaffaa torban sadii har'aa walii wajjin ilaalla galateeffannaa waaqayyoon galanni fulfinni bara baraan siif haa ta'u dubbii keessa humna qabeessaa fi aangoo qabeessa kanatti akka jiraannuuf nu gargaari ayyaanatti hin fayyine sakan hundumaa jalaa oollee baraaramneef si dinqisiifanna si jajanna si galateeffanna bara baraan maqaan kee haa galateeffamu walgahii keenya kana booddee keessa jiraadhu maqaa sattiin jaallatamne fuula keetti fudhatamne maqaa gooftaa keenyaa maqaa Yesuus Kiristoosiin. Amen.